بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboloowwan warri Tawfiiq BN hordoftanii jala deemtan, ta khayrii karaa intarneetatiin isinii dabartu tana jala deemtanii hordoftan, bakka bal'oo dhuftanii, bakka gaarii dhuftanii, bakka ammallee bu'aan aakiraa keessa jiru dhuftanii itti dhihaadha. Akkasuma ammallee nageenni rabbiitiif, rahmata rabbiitiif, barakaan rabbii isinirratti haa taatu bakka jirtan marattuuhu. Duuba cilmiin obsa feeti, cilmiin hayni jala taa'anii dhageeffatanis rabbiini teessoo ati teettee waa dhageettee waa barsiiftee waa baratte tana sirraa rabbiin hin balleeysu. Rabbiin nama gaarii dalage tokko waan gaarirratti nama yeroo ifii dabarse tokko laa yudii'u ajra almuxsiniina, nama jalaa in hadiyyoomsu, nama jalaa in godda'u nama waan gaarii dalage. Baratuuni, barsiisuni, dhageeffatuuni kun marruu miizaana aakiraa teenna keessatti rabbiin nuu taasisa. Niyyama keenna rabbal aalamiinni nu haa tolchu male. Duuba darsii as dura dabarte keessatti suuratu takaathurii mata duree isii qaraanee turre. Mata durellee qaraanee aayaata tokkorraa hanga aayaata sadaffa'a qaraanee turre darsii dabarte keessattiya. Duuba ardhan tana darsii tana keessatti aayaata afraffarraa hanga aayaata torbaffaa idduu qaraana. Rabbiin nu haa laaffisu mara keennayyuu haga aayaata 8 jechu. ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين. توبة ربين أكنا جد أكونو اتدبئ. ثم إيغانا الإيا أرمنا إيغانا اللي اتسني ديبيا. Kallaa dhoorgamaa jedha rabbal aalamiinniya dhoorgama maalirraa dhoorgamaa isaaniin jedha rabbiini isini heddumminna ilmaanitii fi heddumminna qabeennatii fi heddumminna gosa teessanii lakkooftanii kanaani yeroo teessan gubdanii aakiraarraa heewasamuu kanarraa dhoowwamaa jedhan kanaan aakiraarraa heewasamurraa dhoorgama waan bu'aan qabne wanni kun kanaani haasawa akkanaatiin isin aakhirarraa heewasamuu aakiraa dagatu kanarraa dhoorgama ammallee itti deebi'ee isiniin jedha jedheen rabbal aalamiin duuba akki jedhan culamaa'in thumma kallaa duraa keessa kallaa jedhee thumma kalla jechuun kuni jabeessuuf rabbiin lama itti deebi'e jedhan thummallee fidee kallallee fidee wanni eeganaa irraa ammas dhoorgama jedhatti deebi'ee rabbal aalamiin ni jabeesse jedhan tamaaciitu ni jabeessite jedhan waan duraa sanirra anna thaani ablagu min alawwali isit hongagaye dhoorgaa waan sanirraa akka isaan dhoorgaman hongageette jabeessite tanaafuu isiin tun irra hongageettu jedhan dhoorgaa keessatti duuba saniif gariin akkas jedhan gariin olomaa'ii akka jedhani kallaa sawfa taclamuunan duraa gana beekuuf taatan isiniin kuni gana beekuuf taatan dogongora keessan yoo isiniin kuni qabrii seentan dogongora addunyaatti dabarsa'aa turtan san ka dhaaddanna irratti yeroo teessan dabarsitan gana beeytan sun qabrii keessa jedhan thumma kallaa sawfa taclamuunan qiyaamatti jedhan qiyaamatti jedhanii duuba sawfa taclamuuna talammata ati tuni sawfa ganaa taclamuuna beeytan isiniin kun dogongora irra turtan kana dogongora irra turtan kana akka isin dhaaddannooma qofarratti yeroo teeysan dabarsitanii aakiraa dagattan dogongora kana ganaa beekuuf taatan kun aakiratti yookan tokko bakka ruuhin isaanii fuudhamtu beekanii kallaa sawfa taclamuuna thumma kallaa sawfa taclamuunan ammoo qabrii keessatti beekanii jedhan aliyyiin ilma abbaa xaalib akki jedhe radiyallaahu anhu wa ardaahu duraani azaaba qabri'ii kana shakka'aa turre jedhe qabrii keessa sil azaabni ni jira moo in jiru jechaa tana shakka'aa turre hanga duuba suuraan tun nurratti buututti suuraa tana gargar nuu baase jedhe sawfa taclamuunan du'a jedhe dhoorgama if if addunyaa heddumminna addunyaatiin dhaaddatuuf ilmaani fi gosaan dhaaddatuu kanarraa dhoorgama waan bu'aan qabne wanni kun sawfa taclamuuna gana beeytan dogongora keessan gizee du'a thumma kallaa ammallee itti deebi'ee irraa dhoorgama dogongora kanarra sawfa taclamuuna gana beeytan dogongora keessan kana qabrii keessatti jedhe azaaba qabriin jira jechuu ayata tana nuu himaa jedhe ta suuraa tana keessatti taate tun duuba rabbitti deebi'ee ammallee kallaa dhoorgamaa yaa ummata kanaan heewasama'aa jirtaniyo yaa warra heddumminna ilmaanitiif qabeennatiif gosaatiin walitti dhaaddattan dhoorgamaa jedheen rabbal aalamiinni ammallee law taclamuuna osoo beeytani isiniin kun cilma alyaqiin duuba osoo beeytani الأمر الذي أنتم تصيرون إليه Haala isin gama isatti tahuu heddan osoo beeytani, waan isin gama isatti tahuu heddan, haala eega du'aatii gama isatti isin tahuu heddan osoo beeytani, cilman yaqiinan, ilma yaqiin, ilmii dhugaa osoo san, cilmii haqaa ta gadi buutuu taate osoo waan eega du'aatii isin gama isatti tahuu heddan beeytani, cilmii dhugaa osoo san beeytani, duuba jawaabni low'ii ni gatame. لشغلكم ذلك عن التكاثر والتفاكر. دوبا سلاسوني ilmii dhamaa isin waan gama isatti tahuu heddan beekuun suni silaa isin heewase. Maalirraa sun? If dhaaddatuu, if addunyaa waliin qabeennan isin walitti dhaaddatuu kanarra, ilmaanin isin walitti dhaaddatuu kanarra, gosaa walitti dhaaddatuu kanarra, silaa beekomsi yaqiinaa aakiratti waan isin tahuu heddan osoo beekomsa haqiiqaa amma qabaattani, namni beekomsa haqiiqaa sila waan bor boodatti aanuu beeke silaa kanarraa ni dhoowwamaa, ni heewasama, saniin shaagalamaya. Idaa teesson tiyya kunoo akkana, idaa qabrii keessatti manni kiyya akkana, idaa dirree maasharii waan akkana na mudata, idaa miizaanan na dura jira, idaa siraaxu na dura jira. Low taclamuun, osoo isin beeytanii, al'amra alladhi antum tasiiruuna ilay, amrii isin gama isatti ta'uu heddan tokko osoo beeytaniya, akka jiru addunyaa keessa waan dhuga'aa takka beeytanitti, waan gama isatti ta'uu heddan aakiraa keessa waan gama isa silaa tahuu heddan san, cilmii dhuga'aa, ilmii yaqiinaa, ilmii hubannoo dhugaa osoo beeytani, beekomsi ilmii dhugaa aakirarraa isin qabaatuun suni lashagalakum an ittakaathuri wattafaakhur, silaa isin heewasee jira. Beekomsa akkasii qabaatuun sunu yeroo namaan ilmaan hin dhaaddattu, yeroo gosaan dhaaddattu, yeroo qabeennan dhaaddattu hin qabdu, saniin heewasamtaaya. Jawaaba lowii akkana jedhan gariin culamaa'ii. Gariin ulamaa'ii akki jedhan: law taclamuuna, osoo beeytanii, cilma alyaqiin, beekomsa yaqiina, waan gama isatti aakirat tahuu heddan san beekomsa dhugaa osoo beeytani, waan gama aakiraa keessatti itti tahuu heddan san beekomsa dhugaa osoo beeytani, lafacaltum maa yanfacukum min alkhayri, silaa isin haga addunyaa keessa jirtan ni carraaqqattanii gaarirraa waan bu'aa isinii qabu carraaqqatta, waan gaarii akira bu'aa isinii qabu carraaqqattanii, wataraktum maa laa yanfacukum mimmaa antum fi, sila waan bu'aa isinii hin qabne, waan akiratti waa takkallee bu'aa tokkollee Rabbi biratti isinii hin qabne silaa ni dhiiftaniya, silaa ni dhiiftanii. Duuba kallaan asii tunilleen akkuma ta duraa sani lolaaya lola taati. Warri gariin jawaabni low'iidha wama duraa sanii wal fakkeeysanii: low taclamuuna, osoo beeytani, cilma alyaqiini, yaqiina jechuun du'a, beekomsa du'aa kana ni duunaa dhugatti haqiiqaa osoo beeytani, wacbud, gabbari Rabbii kee, hattaa ya'tiyaka alyaqiinu jechuuni haga duuti si dhuftuttuu jechu. Cilma alyaqiini, beekomsa du'aa kana haqiiqaani duunaa silaa osoo beeytani, maa alhaakum takathuru, silaa waa isinin heewasu aakirarra heddumminna ilmaaniitiif, heddumminna qabeennatiif, heddumminna gosaatiin dhaaddatuuni waa silaa isinin heewasu. Beekumsa yaqiinan du'an duunaa qajeellee beekuu tana gad isinin bu'ini saniifi silaa isin yeroo teeysan tanatti dabarsitanii jedhe. Rabbal aalamiin akka marattu. Wanni culumaa'iin bakka tanatti qaddaran marruu waan gaari bareeddu. Sadeen keessaa ta Rabbiin nu laaffisee nu qabsiise bareeddu marri sadeenurraahuu wanni qaddarame jawaabni loo'ii sadeenu gaari. Duuba Rabbi ammas jabeessee wama kana haasawuma kana jabeesse akki jedhe latarawunna aljahiima. Duuba namni hongon namni addunyaa keessatti aakiraa irraanfatee yeroo ifii qabeennumaan dhaaddatuu fi ilmaanii fi gosaan dhaaddatutti fixe hasaaraa waan inni itti aanuu Rabbi ammallee nuuf haasa'e. Duuba wanni inni itti aanu suni aakiraa yoo dhufe addunyatti illee silaa namni sun wamaan argatu hasaaraa hongawaadha. Duuba aakiratti illee booddeen isaa mana hamaa jechuu nu addeeyse Rabbal aalamiin. Latarawunna aljahiima akki jedhe wacizzati wajalaali jabeenna kiyyatti kakadhe guddinna kiyyatti isinii kakadhe ammallee latarawunna aljahiima isiniin kun kunoo wallaahi ni gartan ijuma teessaniin aljahiima jahannab ijuma teessaniin gartan jedhe Rabbal aalamiin. Jahannab duuba ijuma teessaniin gartanii arguuf deema. Namni yeroo ifii waan akkanatti fixe kuni hunoo an jabeenna kiyyatti kakadhe guddinna kiyyatti kakadhe yaa orma akkasiisan latarawunna ni gartan aljahiima ibidda jahannab ijuma teessaniin gartan jedha Rabbal aalamiin. Bacda almawt namni marruu eega du'e jahannam eega du'aatii ijuma teessaniin gartanii jedhe Rabbal aalamiin. Latarawunna aljahiima akka malee dinniina jaba tinniin jahannam arguuf teettan ija teessaniin jahannam yaqiinan kunoo jira in heewasaminaa aakiraa tanarra akka jahannab jalaa baatan waan gaarirratti yeroo teessan fexa dhaaddannomaan hin fixinaa jedha Rabbal aalamiin. Duuba latarawunna aljahiima thumma duuba ibidda ni gartanii thumma latus'alunna eeganaa isiniin kun ni gaafatamtan jedhe Rabbal aalamiin. Ni gaafatamtan jedhe. Thumma latarawunnahaa ayna alyaqiinit itti aana. Thumma latarawunnahaa isit itti aana. Eeganaa itti deebine ammallee latarawunnahaa jahannabii tana kunoo ni gartan wallaahi wacizzatii wajalaali ayna alyaqiini argaa ija'aa gartanii ijumaan gartan jedhe Rabbal aalamiin. Jahiima ni gartan jedhe Rabbiin gizee duraa keessatti. Ta gizee duraa suni argaan gizee duraa idaa ra'awhaa min makaanin baciidin bibacdi khawaasihaa wa ahwaalihaa. Yeroo duraa keessan Rabbiin tuuba latarawunna aljahiima jahannab kunoo ni gartani jechuuni fagorraa argan yeroo duraaya. Garii waan jahannabirraa taate akka aara isii fa'a akka belbela isii fa'a fagorraa arguu argitan kunoo argaan duraa ta Rabbi dubbate suni ta fagorraa argayya. Lammata itti deebi'ee thumma latarawunnahaa eeganaa jahannabii tana ni gartan isin kun ayna alyaqiini ayna alyaqiini argaa ijaa argaa dhuga'aa gartan jedhe. Ayna Argaa alyaqiini dhugaa ta ijaa gartanii, ta ijaa gartan kuno ta ijaa arguu jechuun tuuba dhugumaani hunoo jahannabii tane ijumaan gartani. Jahannab namuu ijaan argee, haga isiin qileenna isii argee, hammeenna ibidda isillee ijumaan gartan, akka duraan fagoo gartan saniimi ayna alyaqiinillee gartanii jedhe rabbal aalamiin. Jahannabii tana guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammad hadiisa bareedaa keessatti ni dhufama. Jahannab tana fidanii maleykan dirree maashar fiddee isiin naqattoo yookaan lugaama 70,000 qabdi. 70,000, lugaama 70,000 qabdi. Isiin lugaama tokkicha namni maleykaa qawiyyun, warri jajjabaan, gilaadun shidaad, warri jajjaboon sun lugaama tokkicha malaayikaa 70,000tu akkana qaba. Tokko inni lugaamni 70,000, lugaama tokko malaayikaa 70,000 qaba. Yajurruunhaa, isii namarraa dhoowwan. Dirree maasharirratti isiin dallante arraba baafte, warri naaf qopheeffame sun meetu jette. Samicuu lahaa tagayyuzan wa zafiira. Dallansuun ka isii dhagaamtu san malaayikota namarraa harkisa. Dura fagoo arganii, eegas yaqiinumaa namni argaa. Keessattuu gaa Rabbiin najaa nu haa baasu. Yaqiinan arguu warri seene faanti yaqiinumaan argaaya, yookani yaqiinan arguun gaa namni marru. Wa in minkum illaa waariduhaa kaana calaa rabbika hatman maqdiyya. Ilma namarraa tahee namni duyda jahannab gubbaa hin dabarre hin jiru. Siraat gizee gubbaa dabran jalli jahannab. Isinirraa namni tokko hin jiru yoo jahannabirra dhufaa tahe malee jedha rabbal aalamiin. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها ظالمين فيها جسيا jedhe Rabbiin. Duuba namni marruu Rabbiin nagaa baasa malee duyda jahannabirra nu dhufa. Awwala fagoo arganii, eegas gizee duyda isarra dhufan qileenna nama jala jirtu san namuu ni argaya. ثم لتسألن, eeganaa isiniin kun gaafatam'uuf teettani, ni gaafatamtan jedha rabbal aalamiin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لتسألن, ni gaafatamtani, يومئذ, guyyaa qiyaamaa keeysatti ni gaafatamtan, عن النعيم، النعيم الدنيا الذي ألهاكم عن العمل للآخرة. Qananii addunyaa san ta osoo isin dhaaddattan aakiraa isin irraanfachiifte sani, osoo isitti heewastan ta aakiraa dagattan, qananii hedduu sanirra eeganaa ni gaafatamtan jedhe rabbal aalamiin. Obboloowwan, takka inumaa hadiisa keessatti haga gaaddisa qabbanaawaa gayutti, haga bishaan qabbanaawaa dhuydan gayutti Rabbiin qananii takka takkaan nama maraa gaafatu uf deemaya. لتسألن يومئذ عن النعيم. Ananirra sanirraa namni marruu gaafatamuuf deema jedhe Nabi Muhammad. Gaa hadiisa keessatti, hadiisa dheeraa yeroo xinjirre malee kasilaa bakka tanatti Nabi Muhammad dubbatan kunoo. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, hadiisa Muslim, hadiisa bareeda Abbaan Hureyraa odees. Gaaf tokko Nabi Muhammad guyyaa keessa yookaan halkan keessa yeroo hamtuu gadi bahan, gizee namni gadi hin baane, yeroo hamtuu namni sila yoo guyyallee taatu qaylulaa godhatu, yoo halkanillee taatu guyyaa gizee silaa namni rafu, duuba guyyaa yeroo oowwa ka akka malee namni gadi bahuu hin dandeenye, lafa saharaa'aa keessa sanuu aduun haga oowwitu kanamuu beeku. Gabbahan guyyaa takka Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi mana taa'uu dadhabanii gabbahani. Beelti mana keessa teessuma itti dhiisuu dadhabdee gabbahani. Yoo gabbahanii deeman Abbaa Bakriitiif Umar argan Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Ni jedhe Nabi Muhammad duuba Abbaa Bakriitiif Umar yeroo hamaa yeroo aduun akka malee oowwitu ka silaa namni boqotu kana isaanii boqotuu dhabee kararra deemu arge Nabi Muhammad. Maaltu yeroo tana isin baase mana keessanirra yeroo namni gad hin baane yeroo lafa kunoo gammoojjitti namni silaa qeeyluulaa fudhatu oowwituu dachii tana ka namni marruu manatti deebi'u ka ilma namaatimi heeywaanni illeen gaaddisa barbaadee inni mataa jala qabatu maaltu yeroo tana isin baase jennaani yaa Nabi Muhammad waan oowwa kanarra hama'a oowwa aduu tanarra waan hamatu gadi nu baase garaa keennatu oowwi isaa teessumallee mana keessa nu dhoorge ciisallee nu dhoorge beeltii kunoo nutti jabaatte duu'a osoo teennu beelan dhumurra deemnetuma haa dhumnu jennee ifirraa gadi baane jedhan Abbaa Bakriitiif Umar radiyallahu anhumaa wa ardaahuma. Duuba asirratti gaa Nabi Muhammad illeeni rabbii lubbuun tiyya harka isaa keessa jirtu kakadhe rakkoma isin baafteen na baase jedhaniini akiratti nyaata argatanii keessummoo nama namaa dhaqanii waa nyaatanii foon argatanii timira nyaatanii quufanii irraa bahanii isin beelaa manaa baatanii quuftanii deebitanii kanarraa rabbi isin gaafata kama guyyaa tokkicha sanirraa rabbi isin gaafata guyyaa qiyaamaa jedheen. Yaa nu warra lafa tana keessa quban yaa nuhi firijala keessaa waan feene waan mi'aawaa waan qabbanaawaa dhuynu nyaannu waa hedduun nu eeggata yoo shukriin hin dhaabbatini rabbi warra shukriin dhaabbatu nu haa godhuu. Darsii lammataa keessan rabbi walin nu haa fidu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru Khawaan uume hundaa firee isaanii hiruu Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa Gabbartii biraarraa fara rabbii guddaa Jiruun addunyaatun barta sobaatii تخيستي وارنتن آخراتي والري ولكبة دوا خيسا قلن خسيف مجر كنتي بي ان والري ولكبة دوا خيسا قلن خسيف مجر كنتي بي ان. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. الحمد لله جاءت الدبي خدين إسلام كان أبان ربته أبان فر عمر أني سودان ده ما بلاي سقناه يوانا ما ده ما كمز كان هدا دين التفوق كدين إسلام سر بدوجه خنو دين نجرا إني داراته حتى ويوتا أنا من فرعانه قد ربي الألو يدنده ندم تنهنجي غلان مجران قرسيس غرا إن الله اشترى يا إخواني والله يا ربي كن قادرا ودعاء في جرؤني ساركم سأجرا قنودا دجاتوري قرقودا كافرا نسمو دنيا أتنرنو جرا أخبك سابويا دفم أسكبيرا الله جيغا فسيسي زيغا چجرا حسبنا الله جنة إسان أفقايا هندرا ربي نبي إبراهيم باسي بالدرا أخك قد قد مشاغل چگارا أخنا شكين كم نو نوفيس ساجرا نما إركو ربي را إنيو سرديرا نقرسي سغرا إن الله اشترى. يا ربي يا الله أتسي قادرة وعن بين دغني أقبل دين الران وقرسي غرا إن الله اشترى وعن بين دغني أقبل دين الران وقرسي غرا إن الله اشترى.